dabbaa malee qabeenya kan qabne argine yaa'anu jala jettee. Tiyyatni dabbaa iyyuu hin qabdu. Shamarran mana kennaa warroonni miira keessa nu galchitanii arfaa ta'e waan ofiitiif eebba nu argitan. Dabbaa malee mana qabdan jettee? Qabeenya kan qabne argine irraa nu jala yaa'a. Dabbaa malee qabeenya akka hin qabne isin agarree jirra nu jala yaa'a. Shamarran mana kennaa isin warri miira keessa nu galchitanii waan ofiitiif eebbatti nu ergitan. Dabbaa malee akka qabeenya hin qabne agarree jirra. Itti fufiroon. Itti fixatee? Sadii nafa. Nura sadii nafa bar shan jennaan. Maal godhu guddaa sukkuma sila Oozaan inshaallah as bayi. Oozaan akkana jechuuf ammas. Oza bakka confidence ta'ii bakka fidaatini akka dhiiraatti bakka attisma bakka isa mai taabatu Shamarran Okay, shamarran as jala jirtan jechuun marti keessanuu warri miira keessa nu galchitaniitiin miira akkanaa kana keessa nu galchitanii haadha faaxeetii fi ergitan marti keessanuyyuu qabeenya hin qabdan dabbaa malee dabbaa sanuu hin qabdan sumuna hin qabdan isinii galee. Jariin dabali. Warri manni kanaa taaptaap godha guys taaptaap godha. Shamarran na jala jirtan warri miira keessa nu galchitanii warri miira keessa nu galchitanii maal godhatanii si lafaa marti keessanuu dabbaa malee homaa hin qabdan. Guys, tapi gue usah pernah aja lah. Tahap tu. Official fan deh dulu tu. Ya Rabbi. Billahi kabanu. Shit. Wallahi family intena warron hada ya jurai. Hamzan nu berarti. Tidak ada wallahi jecha sini kin kamu. Bagai singkat. Guys, masa gila berarti Hamzah kam. Hamzah gila ini kaba. Income. Tapi tidak. Gilabin kam na Hamza. Family tiya jechete ne sanim son kabu doka rabbi wallahi. Akan was his name bena. My everything. My brother, another mother. All my family. Guys, Guys, dabiri agaba sagazu. Bicha used. Lal marra sadi yusa jinni shamarani te sigese ye. Mal nura yusa betu. Alfate. Lamu sittin deebi'uuti kaameraa shawwadee qaxxaamu. No. Wallahi nan baasu. Fuula kana barbaanne taate rakkoo qabu wallahi nan baasu. Sanuu gabaa galgalaati jechaadhaaf wallahi silaa shaawuriidha. Wallahi gabaa galgalaati. Wallahi nan hawwaata. Ara dhafaatiitti kaf jaallash. Gabaa galgalaati nan baasu. Gahii maddu alfaate. Wallahi san marrambu wallahi. Irrambu wallahi. Jechuun gabaa galgalaati jechaadhaaf malee silaa shaawuriidha. Sanuu gabaa rakkasaati jedha. Isin taarichaa jechuun nama wal beennu jechaadhaaf wallahi. Obboleessa keenya kana waliin qixaatee wal fakkaatamaa na adabda. Amma inni karoora biraa qaba isa keessatti gadi qabuu hin dandeetta. Amma jaalala sii qabu sii ibseen jaalala obbolummaa maa akkana na goota. Arrakkoo qixaatii irratti inshaallah osoo faasanii waliin nu taphadhe akkan maqqatta. Qixaatii irratti hin taddaraaddaru baran qixaatii irratti. Maal ammoo qixaatii irra na dhageessisa booda deebii na dhageessisa. Ofii of salphise waan namni na salphisee miti. Habibi. Yoo. Shamarran mana keenyaa warri miira keessa nu galchitanii haadha faateetiin nu ergitan dabbaa malee qabeenya kan qabne arginee jirra. Hayyattanii shamarran mana keessa jala ta'anii. Nateer bakka kuni na tasmammeera. Jaraan. Kuni simbili bara haadha faate bari na damne iyyuu kuni adabbiidha. Kuni barbaade.
Maali biyyeeta shamarran mana keenna warri miira keessa nu galchitanii haadha faaxeeti fi ebbaatan nu ergitan dabbaa malee qabeenyaan qabdanii yaa'anu yala ittani sillachuu gisee shan. Aboo haadha fa'a dhiifamuma gootee. Shamarran mana keenyaa jechuudha. Harka kee ol kaasirraa Oza harki kee maal bakka kanaa goota fuula kee biraa. Qaba harka keessa akka nama mootummaa Oza mucaa hara akkana qabmi. Oza maayyuu isin iyyuu leetta ka goote gaje. Jaalateetiin jedhe fayyaan qabu wallahi. Harka ol qabi. Indoo amma harka kee ol qabiitu akkas jedhu. Adfaati lamin waan na adabde qixaatii keessii fudhataa jira maaliif nan dhiiftu seeraan adabamu. Yalla harka ol qabi akkana jedhe. Harka ol qabi naan jenne awwala akkas naan jedhi naan jette. Funyaan irraa harka kaasii kan maal ta'e sin ta'e funyaan. Funyaan irraa maali wande? Hai. Okay. maa salfataa hai. Ante maa salfata? በጣም ነው የሚያሳፍረው። Ante qoftaan jedhi ምንድን ነው? Qoftaan jedhi malee. Qoftaan yaa ወደስ ገ Akka dhiiraa ta'e kaa qoftoonni jedhi maal ta'e. Hojjedhi. Sigmaa boy ta'e malee maal abbee sigmaa boy ta'e. beekuu qabdu maa inni beektaa kidat no wanni nu akkanaawwanaa jirru nama kaadaa jirru sii galee kidatiidha wanni asitti deemsifamaa jiru kidatii kanarratti immoo mataa ol qabatanii akka dhiiraa tittii miti wayita nama kaadan kaadii gantuun dammoo yaa gadi qabateet nama gantuu sii galee. Ati waan tokko rabbi ka kadhattu fakkaata bari jechuun uffattee gadi gaafa jiru. Kadhachuuf bari inshaallah imimmaan gadi haasaati bari asitti bari muudii. Eeka amma akkana hin jedhini harka ofirraa kaasitu akkana fataa jedhitu bakka akin. Hattuun ade hattuun akkamitti fataa jettee akkamitti darbii na. Ati maal yariiti waa harree wayii hattee makasaa. Ati maal hattee Oza haasaa dabar kuni maal hattee? Deegeemidha intarteementidha maal ta'a? Akka nuuraa kanatti qoftan jedhi kaa kun nuuraan nu qoftan jedhe taa'adha. Mee tare adabama. Iftaroonni keenya rafuuf deemaa jiru bannaatiin Oza rafuuf deemaa jiran adabamaa jechaa jiru. Hirriba qabuman. Tare adabame mee sirra laalladha. Seegaa irraa hanga dura deeman isaa. Maata shuranii lamaanuu yaa rabbi maali akka inni jedhu wallahi nuun taa'e. Maal taatan innaanti? Waan itti tokko iyyuu sanii mi tokko gizee meeqa iyyuu sa'a nam. Yuusi bakka ishiyaati bineensi. Yuusi gizee shayyii. Kaamera ma akkanuma isin laalaa yuusa moo akkana dura godhe? Akkanuma na laalaa yuuf ta'e maal goota dagalee yuufta. Inshaallah odoo sagalee bineensaa bantee beekaa. Waan bilbiifattee yuustaa iyyuu. Okay. Silaa jimbilbattee yuustaa yoo nageenyaaf tokkummaa Oromootiin bada jedheeti. Tokkummaa jira tokko shamarran akkas jedhan tokkummaa inni sila waan tokko. Qoftaan nyaara durii. Tokko ka shamarranii san jettan qixaatiin lammaffaadha ammoo. Iyyuusa. Ashaangulliiti kaadha kalas ashaangulliiti na kaadha silachuu kootta ashaangulliiti kaadha bakka dhiisa. Ani dubartii gana. Waan dubartii gana jechuun. Ani dubartii gana. Kana kaadha kun ashaangulliiti tana. Dubartii gana. Haati baatee irraa bareeda. Aboo nura adaban. Adabi adaban bannaadan. Meekaapi. Mee akkam okay mee qomee ilaalaa. Dura ilaala Oza narra ilaallata kan. Mee. Aboo maali? Wanti narraa bareedaa jiru. Waa sirraa bareeda maali kootu deebimee nura maali hayi amma nama fakkaattee yukoo deebimee. Wallahi billahi nama taatu maali. Ishi yuusa adabama maali Oza rabbi kadhanna malee naman kadhannu adara adabbi. Adaasisi tana kaayadhu. Namni kana argee na ganuu irra jechuudha. Dubartiin kana agartee na ganuu an dura daddafee dubartii ganuu na wayi. Nura asii achillee qabaan waliin jarrillee nu mooteeti malee kan nu adabaa jirtu hookiin nu kadhataatii miti. Siigalee hin adabamnaaf waan kana ta'eef adabamiif. Oza bakka amma na turte Oza ati qasti duraanu. Dubartiin jechuun mee maal jedhee waan fi dubartiin ni jallisee. Shamarran mana keenna warri miira keessa nu galchitaniitiin eebbaataadhaaf haadha faateetu nu ergitan dabbaa malee qabeenya akka hin qabne ergine yaa'anu jala jettani. Xiyyatinni dabbaayyuu hin qabdu.
shamarran mana kennaa warroonni miira keessa nu galchitanii arfaa ta'e waan ofiitiif eebban nu argitan. Dabbaa malee maal qabdan jettee? Qabeenya kan qabne argineerraa nu jala yaa'a. Dabbaa malee qabeenya akka hin qabne isin agarree jirra nu jala yaa'a. Shamarran mana kennaa isin warri miira keessa nu galchitanii waan ofiitiif eebbatti nu ergitan. Dabbaa malee akka qabeenya hin qabne agarree jirra. Itti fufi Itti fixate? Sadii nafa. Nura sadii nafa bar shan jennaan. Maal kun itti kuma sila Ozan inshallah asbai. Ozan akkana jechuuf ammas. Oza. Confidence ta'ii bakka fidaatini akka dhiiraatti bakka attisma bakka isa mai taabatu Shamarran. jedhi oza. Okay, shamarran as jala jirtan jechuun marti keessanuu warri miira keessa nu galchitaniitiin miira akkanaa kana keessa nu galchitanii haadha faaxeetii fi ergitan marti keessanuyyuu qabeenya hin qabdan dabbaa malee dabbaa sanuu hin qabdan sumuna hin qabdan isinii galee. Jariin dabali. Warri manni kanaa taaptaap godha guys taaptaap godha. Shamarran na jala jirtan warri miira keessa nu galchitanii warri miira keessa nu galchitanii Maal godhatanii si lafaa? marti keessanuu dabbaa malee homaa hin qabdan. Guys, taappi godha. Shafanaa jira. Taapta. Of shafante duutetta. Yaa Rabbi. Billahi kabbaanu. Wallahi faamiliin teena warroonni hadha jechuudha. Hamzaan nu bira Jiradha wallahi. Wallahi jecha isiniif hin qabu. Baga isin gad. Guys, maashaa. Gilaan biratti Hamzaa kam? Nu bira jira. Hamzaan gilaabii ni qaba. Hin qabna. Taappi fida. Gilaabii hin qabna Wallahi Hamzaa. faamilii tiyya jecha ittiin isin sun qabu dhugaa rabbii Amma waan wallahi. gootan akkan goosifne hin beekna. My everything. My brother, another mother. All my family. Guys, This taappi fida. family is a Guys, dabiri dama agabaa sagal sagal gazu.